Qur'aanan dhaloota qartee taasiftee diin raabsuun gumii milkii tee nu haa garsiisu Ustaz Faaris Abdii Amiin milkii tee nu haa garsiisu Ustaz Faaris Abdii Amiin. Waan itti lafaatan hundaa arra bu'aasaa agartaan congratulations bagaa. Firii ilmiidhaa dhandhamtaan congratulations baga Firii ilmiidhaa dhandhamtaan. Hoggayyuu Qur'aana Rabbii barsiifta hifannoon malee sawaaba Qur'aana raabsuun qabuutu dhugaan siif galee. Qur'aanan dhaloota qartee taasiftee diin raabsuun gumii milkii tee nu haa garsiisu Ustaz Faaris Abdii Amiin milkii tee nu haa garsiisu Ustaz Faaris Abdii Amiin.